ani homaa hin jedhu homaayyuun dubbadhu ukkaan fameen taa'a osumaan gubadhu keessi koos waadamee imimmaan koos yaa'ee onneen koos miidhamee garaan nama daa'ee hafuurri koos citee jireenyas dhabeera galaanaan nyaatamee lubbuun koos ba'eera ummataaf of kenneen ijoollummaa eegalee bilisummaa biyya koof aarsaa adduun kaffalee of jijjiiruuf carraaqee anoo hin beeku tokko jedheen Oromoo guutuuf carraaqa kumaa tokko jedheen Oromoo guutuuf carraaqa kumaa galma miliiniyamittis jirtuu jedheen geeraree Oromoota mara irraa diina keenya weeraree hanga har'aatti hin teenye qabsoodhaan har'a ga'eera garuu amma dadhabadhe kunoo wareegameera dhiirri duruma du'aan na dhageessuu yaa dhiiraa qabsoon garuu hin dhaabbatu wal tokkoomsaa hiriira an lammaffaan deebi'u har'a of wareegeera an lammaffaan deebi'u isiniif jedheetan har'a of wareegeera jabaadhaa yaa ilmaan Oromoo jajjabaadhaa waan dandeessanii wal gargaaraa wal cinaa dhaabbadhaa yeroo hamtuu tana keessatti wal jabeeffadhaa wal qabadhaa yeroon tun yeroo hamtuudha yeroo waan boru nu eeggatu hin beeyne waan deemaa jiru hin beeyne biitii teenya maal keessa akka jirtu hin beeyne naasuudhaa fi gaddaa fi rifaatuu walitti nu duraa laaqamtee miira addaa keessa nu seensistee jirti namuu bakka jirtanii miira kanaan walitti dhuftanii wal jajjabeessitanii akkamitti akka fuuldura deemtan irratti wal mari'attanii wal cimsuu qabdan malee namuu miiraan karaa deemtanii karaarraan badinaa akkasii du'aa'ii godhadhaa rabbi biyya teenya illee nuu haa tiisu gumaa haa caaluu illee nuuf haa baasu galatoomaa obboleeyyan kiyya ulfaadhaa rabbi isin haa tiisu bakka jirtanitti hundi keessanuu wassalaamu alaikum nagayaan naa tura